Gammachiisa wallah. Garuu ibaadaan gariin niyyaanis inuma arkamaa, hojiidhaan yoo itti dabalatan irra bareeda jechuuf waa keessa buufachumaaf. Obboleeyyan imaanaa, hangara kiyyaan gammachuun na dhaga'amu waa takkaa lamaa miti. Obboleeyyan kiyya, an Rabbii guddaadha dura dursee shukurii isaaf malu. Allahumma ahmaduk, Allahumma ashkuruk, Allahumma uthni alayk كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. شكري لما دا ربين obboleeyyan kiyya kana ijatti naa godhee kadhaa amata dheeraa gaafa qofaa karaa keessa fiigaa turre, amata 15 irraa, 18, 19 irraa hanqa Rabbi nuu laaffise. Gartee hawaasa keenya khayrii akkasit dheebotu kana bakka jiranitti Rabbi isaan haa tiisu. Ka qilleensarra jiru, ka gartanii konkolaataarra jiru, ka biyya jiru, ka as jiru, cinqii isaanii Rabbi irraa haa buqqisu. Namuu sinqii isaa fudhatee gartanii arra akkasin arkitan, ka Austraaliyaa jiru, ka Ameerikaa jiru, ka Kanaadaa jiru, ka South Afrikaa jiru, obboleeyyummaaf dheebotanii ka Rabbi mijjeesseefillee ijaan nu arkuun qooda asirraa arkamterraa isin cuftini beeytan. Khayriin sun obboleeyyan keenya alhamdulillah ka dhufu irran nu gargaaree waliin jabaannee Rabbiin arraan tana asiin nu ga'ee fuula akkana bareeddu nu garsiisuuf shukrii akkamiitu nagaa isiniif fakkaata? Shukriin Rabbii kiyyaa ka duraa ka fuula isaa guddaa saniif maltu isa haa ga'u. Isinilleen obboleeyyan kiyyaa ka asirratti gartee tajaajila kana godhanii waliin waan dandeenyu goonee karoora gartee isaan akkasitti godhan kanallee Rabbiin jazaa isaanii jannataan haa kafaluuf. Jazaa lammataallee waan isaan yaadaniif qabxoolee isaan lafaa qaban Rabbi bakkaan haa ga'uuf. Isinii ammallee karoorri sunillee godhamee, tattaafachaa nagasii godhamee, wanni hundi kafalamee, fuulli bareedaan kun osoo asin walitti qabamuu baate wanni sun cufti bilaasha ta'a. Fuula keessan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda guddaa san dhiisi, dallansuu daqiiqaa takkaa Rabbi isinitti hin buusin. Fuula teessan tana Rabbiin ibidda irratti haraama haa godhu. Miskiinummaa irratti Rabbi haraama haa godhu. Wal dhabinsa irratti Rabbi haraama haa godhu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka diiniin kun diinii dureessa ta'e, obboleeyyan kiyya, qabeenya horii callaadhaan akka hin sadaqatamne ni beeytan. Hadiisa dheeraa Rasuula Rabbii bira dhufanii sahaabaan, "Yaa ergamaa Rabbi, nuti cinqanne, waan agartanii silaa khayriidhaa itti laafuutti hin jirru, akka gartanii namni gariin nu dura dorgomee jannata nurraa saammataa jiru garaa nu nyaate." Bar kun hisdii miti, musaabaqaa khayriiti. Maali sunii jee Rasuul Rabbi alayhi salaam? Obboleeyyan keenna ka salaatan waliin salaatuu jirra, ka soomanaa waliin soomanuu jirra. Obbolowwan keenyatu gartanii ka Rabbi horii kennee fi harka jiise sadaqaadhaan nu caalani, bakka tana mala harkaa nuu qabdaa jedhaniin. Nuti ree kunoo baarandaa masjida keetii galla, homaa harkaan qabnu. "Aboo, waa takkan harkaa isinii qabaa," jeen. Akka diiniin kun dureessaa si garsiisaa bara, ibaadummaa callaa osoo hin ta'in diiniin kun akka adiif gurraachaatti walqixaa si garsiisa, akka dhabaa fi sooressi, dureessi qabaataanii fi miskiinni homaa harkaa hin qabne waliin jannata walqixa nagadachuu danda'u si garsiisa. Yoo laafintiin anumaaf si biraa taate malee, yoo qooda jiruu keenyaa shayxaaninii fi nafsiyyaadhaa qoonnee miskiinummaa asuma teenyee himannu taate malee, yoo obboleeyyummaa tokkummaadhaan Rabbiin Bilaaliin Habashaarraa fidee, Salmaaniin Faarisirraa fidee, Suhaybiin Ruumirraa fidee, Ammaariin bakka addaatirraa fidee, warra kana hunda obboleeyyan godhee, sababaa isaanii, sababaa ummata kanaa ka miskiinaa ka gartanii kaan Afrikaa waa takka harkaan qabne. Abubakr Siddiq ni beeytan, guyyaa tokko gartee jara kanaa waliin taa'uu jiru. Salmaan, Suhayb, Bilaal. Mee xiqqoo sawtii gadi qaba insha Allah. Khayrumaaf haasa'uu jirtanii ammoo insha Allah walaa dhageenyu. Jazaakumullah khayran. Jara kanaa waliin akkasit taa'uu jiru, Abu Sufyaan karaa dabre. Duuba Abu Sufyaan karaa dabrinaani, "Beeyta aboo," jee tokko jara keessaa, "seefiin Rabbii bar ilaa ammaa bakka harkannee," waliin jaan. "Seefiin Rabbii kadiinii tiisuu gad luqqifame bar bakkan harkannee," jaan. "Akkamittii?" jennaan, "Kunoo kanatti aduwwiin Rabbii karaarra deemaa mitii," jaanii haasoynaan, Abubakriin isaan bira dabruu jira, gurra bute. "Abojool durataa Qurayshii guddaa gartee Makkaa warra akkanaa kanaan akkana jettanii?" Dubbii hamtuu tafaan isin bahe of eeggadhaa jeetoo bira dabrenne. Hagguu Rasuula bira dhufe, Rasuula Rabbiitti qissaa himee, bar ijoollee keenyatti akkana jettiin, bar akkana jeeni jennaan, waan Rasuulli jee dhageesse: namni Rasuularra Abuu Bakrii jaalatu, namni Abuu Bakrii jecha sahaabaadhaan lole, gaafa isin horii teessan irraa baqattan, gaafa isin lubbuu teessan irraa baqattan, Abuu Bakriitu lubbuu isaa, horii isaa, ahlii isaa naa kenne, naa dhiisaa saahiba kiyya jeen. Umarii fi jamaa kana hunda ofirraa Rasuulli Rabbii rifachiise. Namuma akkana jedheen kanaani, "والله لئن أغضبتهم لقد أغضبت ربك" jee Rasuul Rabbi عليه السلام. Yoo jara san dallansiiftee jiraatte Abuu Bakrii kiyya. As keessa ammallee maal fudhachuu qabna beektaa? Abbaa feete jaaladhu, abbaa feete dhiheeffadhu, haa aanaa kee haa ta'u, sheeka kee haa ta'u, laakiin haqqi irra nam tokko sitti hin dhiyaatin. نحب كل الناس ونقرب كل الإخوة والأقارب، ولكن نقرب الحق إلى أنفسنا أقرب الحقائق. Gaafa haqaa fi aanaan dhufte, haqa dura buusi. Gaafa haqaa fi horiin si dhufte, horii kan kee dura buusi. Laa, haqa kan kee dura buusi. Gaafa nafsii kan keetii fi haqni wal dura dhufe, nafsii achi kenni, haqa fudhadhu. Haqatu nafsii keetiif maslahaa qaba. Bakki gartee itti injifatamne bakka tana. Osoo gartanii haqa dura buusuu dandeenye, arra wal dhabnee walirraa facaanee, akkuma immoo obboleeyyan keenya dubbatan, wal dhabinsa keenyatu meeshaa gurguddaa nuti ittiin duunu ta'e malee, meeshaan addaa kan nu fixuu jiru ta addatti gara biraatti oomishamaa jiru miti. Tana quba qabaadha. Meeshaan guddaan nu dhabamsiisuu jiru meeshaa wal dhabinsa keenyaati nuti. Hatta gaafa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام، فداه أبي وأمي، cinqiin Nabi Muhammad irra ga'e, akkuma amma gartanii obboleessi keenya dubbate kana, akkasuma gartee Sheekh Abdusalaam dubbate kana, Nabi Muhammad cinqii inni kuffaara irraa isa dhaqqaberra cinqii inni munaafiqa irraa isa dhaqqabetu irra guddaa. Musiibaa kuffaara irraa Nabi Muhammaditti argamte cufaahu المنافق هم السبب. إذن kan agarsiisuuf Rabbiin kaafira irraa Suuratul Baqaraa jalqaba irratti ayatuma afur akkana irraa dubbatee, mu'minallee ayatuma afur akkana shan dubbatee, munaafiqa ayata 13 safaa kaamilaa fi achi bira dabarse. Isaantu mana keessa taa'ee mana diigaafi. Arra yoo agartanii anasii waa dubbadhe, bakka biraa waa dubbadhe, obboleessi kiyya biraallee gama biraatii waa dubbate, namni anaaf obboleessa kiyya san jidduu deemee waa facaasu sun anaaf khayrii yaade moo nama saniif khayrii yaade? Abadan. Kanaafuu obboleeyyan imaanaa, yoo agartanii Rabbiin سبحانه وتعالى quwwaa keenya nu haa deebisuu barbaanne, obboleeyyummaa keenya dura haa deebifnu. Rabbiin Quraana keessatti dubbatee sharxii seenee, sharxii nu jabeessuu, sharxii nu gargaaruutiin dura gartanii nuti mataa keenya akka if jirjiirru, akka Rabbi nu jirjiiramu yoo feene, akka Rabbiin faqrii irraa gartanii taajirummaa dureessummaatti nu jirjiiramu yoo feene, akka Rabbiin dhabiisa irraa gartanii gara gartee waa qabeenyaa, xiqqeenya irraa gara guddinaa, wallaaluma irraa gara gartee barumsa nuti ofaa jirjiirru dura. Kanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإن الله لسميع عليم. Duuba yoo hulaan mana kanaa asiin taate, ani humnan qaba jedhee yoon jidaara dhiibe, ol seenuun hin danda'a? Abadan. Karaa Rabbiin hulaa nuu godhe san yoo dhiifne, abadan deemnee ol seenuu hin dandeenyu. Obboleeyyan kiyya, takkittii sana irratti ammoo wannan isinii dhaamuu barbaadu gara kiyyaa, dhugaa tokkummaa namni ni jaallata. Yoo akka gaarii gattiin xalee, yeroof walassaduun ni mala, yeroof agartanii waa jechuun ni mala. Yoo qalbii isaa keessa iimaanni gartanii jiidha iimaanaa Rabbiin itti quba qabaate, aayatatu isa fayyaduun mala, gorsa tokkotu gartee qalbii isaa waraanuun mala. Nama hedduu toobate. العائدون إلى الله kitaaba jedhamu irratti akka argitan, nama hedduu toobatee farshoorraa, khamriirraa, waa meeqarraa garagale. Garii azaanas sababa ta'eef, حي على الصلاة dhuma Rabbiin gurra baneef. Eega amata 20tii bar masiinni ollaasaati isaa farshoo dhugee dhufee gartee akkasin rafee dammaqee, "حي على الصلاة، حي على الفلاح" jedhan. Ha, maal isi kun? حي على الفلاح, kottaa gara milkii. Mala duuba milkiin barbaadu ammuma Rabbiin gurra kana qalbii waa fahamtutti gadi qaawwisiise, Rabbiin tawbaa taateef. Kuni توفيق من الله jaan, هداية ربانية. Hidaayaan Quraana keessatti lama qoodamti jaan ulamaan: hidaaya umuumiyyaa Rabbiin kaafiraaf munaafiqaaf islaamatti yaamu sanii fi hidaayaa tawfiiqiyyaa Rabbiin gartanii namaa kennu. Kanaaf agartanii nama bida'aatii fi. Nama gartanii musiibaa gartee diinii keessatti waan haaraa fiduu deemu, diinii Rabbii kana balleessuu deemu, Rabbiin tawbaa irraan qeebaluu wanni jaaniif, hadiisa Imaamul Albaaniin silsilaa keessatti dubbate irratti, akkamitti tawbaan qeeballee, kaafirrinuu toobatee deebi'uu hulaan toobaa banaa jaani, hanqaaduun irraan baatuun cufamu jaani, akkamitti Rabbi toobaa irraan qeeballe jennaan, ay bima'naa annahu laa yuwaffaq. Toobaan qeebalu jechaa miti, tawbuma sanuu tawbatan nasuhaa Rabbi san waffaqu jechaadha. Maaliifi? Isaatu gartanii irraan deebine. Akkuma Rabbiin ayata biraa keessatti dubbate: qul hal nunabbi'ukum bil akhsariina a'maala الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ديني دجانيت دؤ ديمني يوم الرتوبة يوري. Namni bar yoo hanqa fedhe maasiyaa dalage, hanqa fedhe guyyaa takka numa dammaqaa bara, ifi sheenaa bara. Laakiin nama ibaadaadha jee irra du'u jiruun toobadhoo jette, si'uun ajjeesaa jedhan. Yataqarrabu ila Allahi bidamik, dhiiga keetiin Rabbitti dhiyaachuu barbaadaa, weessaa toobata duuba. Warri bida'aa ittiin kasaare bakka tana. Kanaaf Imaamu Sufyaan maal jee? Warra bida'aatii fi diinii keessatti munkara uumutu shayxaana bira jaallatamaa jeen, warra macasiyaatii fi warra biroorra, warra kuffaaraarrallee. Maaliifi jennaan, kufriin yawman min al-ayyaam yurjaa lahu an yu'min, deebi'uu isaan malaa jedhe, shahaadaa qabachuun mala. Maasiyaallee namni guyyaa takka khutbaa, muhaadaruma tokko, gorsuma tokko, obboleessa gaarii tokko argatee deebi'uun malaa jeen. Laa taqnaxuu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a jaani, inna Allaha huwa al-ghafuuru rahiimi. Garaa nama murachiisin. Atis yoo nama daa'ii taate, maasiyaa si caalu ka takka mataan itti si baqaqu yoo argitellee, yoo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun majii malee, bas kun ka jahannamaatiin jiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jahannama nama qoodeef isa beeka. Rasuulli Rabbii guyyaa tokko kitaaba tokko lafaa fuudhee, an kitaaba sanaa gammaa maqaan beeku, sheekotii keenya manguddoo keenyan gaafadha kitaaba san maqaa isaa, garuu waan namni beeku jiru natti hin fakkaanne. Kitaaba tokko lafaa fuudhee, Rasuulli alayhi salaam harka tokkoon illee kitaaba tokko lafaa fuudhee, daqiiqa 5 Rabbi baraka keessa naa kaa'u, duraanuu sadaqachuun iyyadhe silaayi. Duuba kitaaba lamaan keessa akkana qabeet, as ilaalaa jee Rasuul Rabbi alayhi salaam. Kitaaba anan markaa qabu kana jee, maqaa warra Rabbiin jannata seentaa jedhee ilaa yoomil qiyaama katabe as keessa jirtii jeen. Mee gammachuu Rabbi warra san keessa sinaa kaa'u dhaggeeffadhaa. Kitaaba gartee harka bitaa keessaa hin qabu kana jee, ilaa yoomil qiyaamaatti nama dhufurraa warra jahannamaati ati jechaa lawhal mahfuuz irratti warra Rabbiin itti katabe, almaxmuus alaa qalbihi, ka islaamummaaniif walaa tawbaan hin kajeelamneef jahannamitti galuu deemu, maqaan isaa cuftinuu tokkollee nafne as jirtii jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tokko hoggusan waan jee, yaa ergamaa Rabbii jeen, nuti ibaadaan nuti dalagnu kun dubbii murtooytee dhumatti irratti dalaguu jirra moo, ibaadaan isinitti nu yaamtan kun moo waan ganaa isti'naafa qabduu jeen, waan ganaa haaraya gaddeemtu hiree qabnu waa barbaaddanna moo, dubbuma murtaa'ee ati ka jannataa, ati ka gartee asaabul yamiin wa asaabu shimaal jedhan irraayi dalaguu jirraa jennaan, lakki, duruu muramtee dhumtee jeen. Sila nama laafa akka kiyyaa kana ta'e qalbii isaatiin eega jeetiin, lakkii ganaa abshir garaa murinin jaan. Rasuulli Rabbii dantaa irraa qabaare, faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, dhumatte dubbiin jeen. Hoggu sana rasuul namichi maal jee? Fafiima al'amalu idhan? Duuba wanni addaa luqqaanee gartanii kun horii teenya fuunee namaa qoonnuuf maali jeen faayidaan? Duruu muramtee, anummaan si bira taa'u kunuu galmee atamma baantufaa keessa jiraachuun mala, maal la fayyadaa jedheen. Hoggu sana gartanii i'maluu sun hojii teetii miti jee Rasuul Rabbi. Amma ati laal, namni huduuda qabaachuu qabaa beeki. Baaba qadaraa yoo seente, yoo ulamaa Rabbiin qalbii isaa keessa imaana kaaye taate malee, baabni qadaraa bahara gartanii ati keessaa deebi'uu hin dandeenye, si nyaata. Alqadaru sirrullaahi fil kawn. Qadarri Rabbiin guddaan taqdiira godhee lafa kaaye, sirrii inni khalqii isaa ittiin madaalu, waan si galchaati miti. Yoo nan duruu ka jahannamaa ta'ee jiraadhe maal faayidaa qabaree jettee, shayxaana gaafa baase si waraanuu deemu gartanii kalee jalan qabin. Saniifuu duuba Rabbiin guddaan agartanii waan inni khaatimaa kee ittiin tolchu isa beekaa, dalagii jeen, dalagaan ifatini. I'maluu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun. Hadiisa Abdullah ibn Mas'ud, daqiiqaan dhumatte, hadiisa isin cufti beeytan. Namni hundinuu dalagaa dalagaa dhaqee tama 50, 70 akkasit dalagaa dhaqeeti, hoggumaayiin torbaan taatu, ji'a taatu, Rabbi beekaa, taakkuun takka hafte argitee hojii jahannamaa hojjetee khasaaraa ji. Nama hedduutu hadiisa kanarraa qalbii cabe. Hadiisni kaan illee namni garii waggaa 70f 80 kufriidhaan fixeeti, gariin faa ka guyyaa tokko sujuuda faan dhaqinuu shahaadaa qabatee chumaan jannata dabraa ji. Hayyiboo, maal taate? Yoo akkasii maa bilaasha kasaararee jennaan, dubbiin akkasii miti, hadiisa biraa fassare. Hadiisa kana maal jee Rasuul Rabbi alayhi salaam? Hojiin sun hojii ikhlaasaa Rabbi jecha dalagamtee miti. Yaa ka dhugaan qalbiif jecha Rabbii dalagaa jirtu, qalbiin cabinii, nagaan dalagaa keetti fufii. Maal jechuu sun? Alaa maa yabduu linnaas, waan ilma namaatii mul'atutti malee dalagaan isaa sun isaaf Rabbi jedduu silaa galmee bantee laalte munaafiq, muraa'ii, musammi'a, nama dhageessifachuuf, nama agarsiifachuuf, daawaa isaa taatus maal isaallee taatu jechu, waan inni nama agarsiifachuu fi waan adda addaatti dalagaa jiru malee isaaf agartanii, abshira, abshira, obsa, isaaf agartanii Rabbii isaa jedduu asnaa deebisa, qalbiis fuulas asnaa deebisa. Duuba agartanii, obboleeyyan kiyya, siif Rabbi jidduutu murteessa. Yoo atummaan amma siif Rabbi jidduu gartanii nagaa taate, sidqiin jiraatte, wallaahi yasduquka Allah. Rabbiin agartee Rasuulli keenya baaba sidqii keessatti isin cufti qaraatanii waan jee: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila shuhadaa'i walaw maata ala firaash. Wallaahi, yoo gartee dhugaan shahiidummaa darajaa olaantu san Rabbi kadhatte, niyyaa Rabbiin sitti quba qabu bar, dhugaan shahiidummaa karaa Rabbiitittiin du'aa Rabbiin hin kadhattu yoo dhugaa Rabbii wajjin waa qabaatte malee. Munaafiqni hin barbaadu. Kanaafuu dirree shahiidummaa keessatti akka nam tokko du'een beeku, madaawanii balaan itti buutee faa galan malee hin taqabbalu Rabbi isaaniin, shahiidummaan isaaniin hin kabaju Rabbiin munaafiq. Kanaafuu duuba Rabbiin subhaana wa ta'ala yoo dhugaa sitti quba qabaate, wallaahi innilleen dhugaa sii wajji dalaga yoo ati isaa wajji dhugaa dalagde. Ifumaa of qulqulleessi. Gama Rabbii homaan jiranii, si bira waa jirti dubbiin, ana bira waa jirti dubbiin if qulqulleessuu keessatti. Duuba obboleeyyan kiyya, insha Allah ta'ala daqiiqaa kabajuu na barbaachisa. Rabbiin subhaana wa ta'ala qalbii keenya tokko haa godhu, Rabbiin tawfiiqa nu haa kennu. Aaminii akka kalee saniin barbaada. Chaarjiin ammallee dhumanne. Rabbi tokko nu haa godhu, Rabbi tawfiiqa nu haa kennu. Aboo, silaa zamana cufaa'uu sunnaa Rabbiiti. Xalaan hin dhabamu, haasinni hin dhabamu, tana hin shakkina, tun sunnaa Rabbiiti. Yoo xalaatummaa fi haasidummaan hin jirre, ibaadaan illee mi'ooftuu bar. Akkanuma dirree keessa si gadhiisee gulufaa oolteetuma nagaan galtaa. Osoo silaa san taate, Rasuula Rabbii kasi caala gartanii laal, aalama kanaaf khalqii kana mazzanutu nagaan bahee nagaan gala silaa. Kanaafuu gartee ibaadaan hin mi'ooftu yoo gartanii kufriin fi munaafiqummaan, shayxaanummaa yoo hin jiraan, yoo gartanii shahawaan nafsi hin jiraanne, akkamitti maalirraa if qabdaa'u? Kanaaf Rabbiin gartanii Rasuulli keenya waan nuun jedhe sallallahu alaihi wasallam: osoo isin dilii dalaguu baattanii isin uun fedhu Rabbiin. Hadiisa kanallee sheekotiin nama hedduutti nima muusuuta deemi namaan jedhanii gaafa dur waa nu barsiisan, ammoo afaaniin abaatee fudhadhaa, sadaqaadha. Osoo isin khalqiin kun ibaadaa malee gartee maasiyaan dalagne taate, isin kana Rabbi lafaa dhabamsiisee ka maasiyaa dalagee toobbatee Rabbi isa araaramu san fidataa je. Araarama Rabbii bal'ina agarsiisuu malee maasiyaatti dalageechaa miti ma'anaan. Rabbiin tawfiiqa nu haa kennu, Rabbiin toobatan nasuhaa nu haa kennu. Aboo, Rabbiin magaalaa irra dhaabbanne kanaani magaalaa jannata keessa dhaabbannuun Rabbi nu haa jijjiiru. Magaalaa obboleeyyummaa dhugaa san Rabbi nu haa dhaabu. Aboo, dilii gartanii Rabbi nurraan jaalanne hundaa warra asit dhiqatee galu Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya gartee Rabbi tawfiiqa nu haa kennu, walii obsuu, walii sabbaruu Rabbi nu haa kennu. Jazaakumullahu kulla khayr. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Ustaada keenya Sheekh Ali Jimma. Sagantaan itti aantu insha Allah nuti warri as keessatti argamu kun har'a silaa tokkummaa haasa'uu baannelleedha. Dalaguma teenya tanaa ibsa. Duba nu keessa nama meeqaatu jira? Warra gartee obboleeyyan keenya, warra afaan keenya dhaga'u, warra meeqaatu nu keessa jira? Warri kun hundi har'aan tana asitti wal ga'anii waa'ee islaamummaarraa wal haasa'uun, islaamummaa dhaggeeffachuu dhufuun, obboleeyyan isaanii ka biyyarraa isaan bira dhufe simachuudhaaf dhufuunu odoorraa haasa'uu baannellee gahaadhaan jaa. Duba laakiin alhamdulillah, Rabbiin obboleeyyan nu godhee islaamummaa irratti akkana walin nu fiduu irraa gammannaa. Kanatti aanee sheeka keenya Sheekh Mursal gama waltajjiidhaa afeeraa. Falyatafaddal mashkuura wa ma'juura. Keenya kana dhaga'u hedduu ni irraanfatanii isa hedduutti isaan cinaallee numa himnaa numa irraanfatanii itti kutan, laakiin dhiira ajaa'ibaan nu keessa jira insha Allah, quba qabaadha. عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من يهدي الله فهو المهتد، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وخشف الغم وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين، وبعد، أعيد إليكم السلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afaan Burjiitiin dubbadha, raalli diinaa tochitan insha Allah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Awwalan Rabbi haqa subhaanahu wa ta'ala galata dhirqinaa. Rabbi qad kaydu kan teessummaa dinins dhaqqas rudaannuun intanachi wallan gullin wakadhalika raaya abba macaa mayyenningo, wallahu a'lam, ammoo akka baadananno maqa isa kaydu illa shinan gullinaa qenins godhanno Rabbi bor jannati dinni kananni wallichi ta'edhameen Rabbinins godhoon. Shinsaan dhaama bas dhekka diisiqa enqude ormate gagadhirqa insha Allah. Rasulu Rabbi sallallahu alayhi wasallam hadiisitti maanno: "إن الله يرفع أقواما بهذا الكتاب ويضع بها الآخرين". رسول صلى الله عليه وسلم كان قال دميا ربو كان كتاب شننا إما كان مصاف غننا بچ غوس هلال غويا هذا وجه akkan ingi hirba maranningoon gabichi dhoori imma matsaafash gabichi dhoorda bas gabichi dhoormadhin kitaabash hujiyee ida bas hujeenningoon isin akka maqaa yedhi yedhingo goduna ilaalo goyinwa ya Rabbu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam tanaa ilaalo goy goonnodinaan angullanno. Alhamdulillah, bare kan dhugodo Sheekh Ali Jimma Klubi wakadhalika Sheekh Abdii Klubi ahiga qaalolin Burjii kariyoo baangiingi maqashin kan dhugodo goyingi naqingo qe godhanno mikinaateew cinnichu ninsa dimiyandoon tattaafanne dhabasiya imma islaamma kan ida haasanne dhabas ninsadde dhamaruna kan dhugodu maqanin kun naqamanni yaachu tanaga Rabbi subhanahu wa ta'ala kadhadhoo qad maqanin ku khayrin godu naqamannoo bor qadinni dansa godu naqamaa Rabbi nins godhu. Afwan, inshallah channel beddeladha, amman kan afaan Booranaa deebi'a, raalli dinaa tuffadha. Alhamdulillah, galati Rabbi subhanahu wa ta'ala hin badin, ammoo afaanii an dubbadhu diqqoo afaan Booranaati Oromooti wali waan inni galun se'u akkana jechuu fedhaaf gurbaan akkan jedhadha isanitti guutadha. Afaan bu'aa Oromoo kan qajeelotti hin beeku tan ammoo namni dhufeen Sheekh Muddinii fi darma akkan dhagaa'e maaf akka tochii hin beekne qaalluu namni irraa warri irraa baradhellee warra Sheekh Muddin faa, Sheekh Abdii faa, Sheekh Abdulaziz faa, maashaallah harma kee jiranii, wakadhalika Ali Jimmaa faa. Ammoo namni an jalatti Aliif jala qab Sheekh Sulxaanii Marsabee jirnami beekin beeka, walaakin ag lubbu jiru Rabbi kadhadhaafi ag Rabbiin guddaan umrii isaa dheereesse, wakadhalika ilmi inni qabullee ammallee ummaddi islaan anfa'u. Nuyin Burjii akkitti isanillee beektan kalee guddoo harma kana maqadha diinii irraallee guddoo dudduuba jirra, diinillee dhiyootti seen ammoo tattaaffii tochuu jirra, amma akkisan jettanitti barbaadu jirra diinii tan Rabbi warri itti ba'u Rabbi nu tochin. Wakadhalika harma kanatti akka nu kitaaba ulamaa'ii teennirraa dhageenne, ulamaa'ii teennee geedhe teenne ta Burjii tan hin qabnu ta Oromoo tanirraa dhageenne, Rabbi Oromoo tanallee umrii warra dheeresse, ulamaa'ii warra fula jirtullee Rabbi tissin, maqa warraallee Rabbiin guddaan midhaasin. Illaa ammoo shabaaba Oromoo gariitti ulamaa'ii warra tagarii maqa balleessi yoo ammoo shabaaba keessan kaymi keessan yoo argin ulamaa'ii teessan tana tuffii guddootti itti dhaqqabu. Afwan, ilmaan kaymaa hamtuullee narraa hin argina, ilmaan Oromoo keessattu bimaanaa ulamaa'ii hedduu qabdan Rabbiin guddaan isanii kenna, laakiin uffata ilmaan teenya ta Oromoo yoo ati argitu, deemma ilmaan teenya ta Oromoo ta yoo ati argitu, diiniin tun silaadoo diini dhibi taate Burjiin keessa baatiyyu ammoo laakiin maqaa warra kanaatiin guddun maqaan ulamaa'ii Oromoo tanallee namni akkamtuun dubbata, ammoo warri ulamaa'ii tan beeku irrumaa difaa'ii tocha. Laakiin ammoo nurra namii ulamaa'ii teessan kabaju maltanii waan isiin jette qabattanii guldeemuu maltanii isanii kaymootaaf kaymitti ta Oromoo tan jechuun duub Rabbiin guddaan kalima warra waa warri isan jechuu jiru isaniin jechuu jiru waan isaniin cinqamuu jiran kanallee warra Rabbiin isan fahaamsee kabaja ulamaa'ii teessanii akka inni tan Rabbi isan tolchin. Faaniyan lammeessoo bilisummaa bilisummaa ittanii maqa dhodhooftanii eegii kalee harma akkan jiru. Bilisummaan tulleen isaniin argamtu aga kitaaba Rabbii qabattanitti. Adoo hamtuudhaa argitanillee. Birnaa dabra. Akkuma kitaaba Rabbi keessatti argine, hadiisa Rasuula irraa argin, warri nuun duraallee kitaab kan qabachaan aalama kan tawwaaluu danda'an. Nulleeni kutaa burjeennee kophaa cinnee, kutaa Oromoottanii kophaa cittanii, sun malee biyyi biyyaallee wal kuttanii, bilisummaa diinii Islaamummaa dhiibne bilisummaa biyya barbaan. Haali ammoo kitaaba Rabbi qaraanii. Tanaaf hadiis qararee mutanii afaan burjiin fassar keessatti sanii cufa hin beektanii ulamaa'itiyya. Rabbiin guddaan kitaaba kanaan qawmii Rabbiin ol fuudhaa. Nulleen ammoo kitaaba kan laf keenne karaa dhibiin ol fuudhuu fe'e. Karaa dhibiin uf barbaadu jiru. Tunnuu in argamte jechuun Rabbiin guddaan kitaaba ofii nu deebisin. Dub kitaaba kanatti deebi'uun wal qabachaa feete. Burjii Booran odoo hin jedhin, Oromoof Janjamtuu odoo hin jedhin, Gurraaleef Arab odoo hin jedhin, nuun cuftiinuu akkuma Rabbiin Qur'aan keessatti dubbateen wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu. Tafarruqallee akkuma kalee dubbate Sheekh Doktor Muhammad Uthmaanii, la'alla ismuhu hakada. Maqaan isa kan akkuma inni dubba ikhtilaaf namni aaraa keessatti yaada keessa waliin dhaba, ammoo kutaa kutaa wal ciruuf aadummaadhanii gosummaadhanii wal ciruuni diinii Islaamaa hin jaartu. Duubi diinii tan ta Islaamaa ijaaruuf jennee wannummaan nu har'a Burjiin harma dhumnee, Oromoon dhumnee, Booranaan dhumnee, ka gari Soomaaliillee harma makkan kee jirtu. Gosa maqaa dhayinillee bada kun maqaa nun dhoofnillee hin jedhini, ganni kiyyallee ilaali, faaduu hin dandeenye, diqeen kanallee ilaali. Adda addaan harma kan jira, ammoo diinii tanatti harma kan nu gaffide jechuudha. Yoo akkum kan sila wal qabannu taate, diinni Rabbi insha Allah ba'da ganna 5 addunyaa tana tawaalu Islaam ra'iis Islaana arguu dandeenya. Rabbiin guddaan ulamaa iteen taganni isii deemellee odoo isiin baandeera Islaana ardi gubbaatu hukumii Islaana odoo in argamin Rabbiin guddaan addunyaa irra warri hin fuudhin. Rabbiin guddaan umrii warraa dheeressee waa warri halkanii guyyaa himuu jiran irra dhibamuu jiran kana duubatti Rabbiin guddaa warra ilaan garsiisee jannataallee wal qubsiisin. Duubu nuyin kitaaba Rabbi kana eeguma isan qaallu teessan tan irraa dhageen kitaabaan malee diqqeennaa jiredhan nuun ilmaan Kariyoobaangii wakadhalika Mooyaleef Marsabeetilleen jedhu jama'aan aga nama 300 ilmaan kayima Burji kitaaba Rabbiitiin malee eegi dhageenne xaaguutiin baanani murtii Rabbii malee hin taatini, jaaroleen tee wanni isiin murtuuni murtii Rabbiitiin kitaaba Rabbiitiif hadiis Rabbiin mi haa wal murannu inni nami 300 kitaabaaf hadiisa qabannee ittiin deemnenne wal qaban. Duub yoo nuun arma akkan ciimnu kulleen akkanaan Oromoon nurrallee kaymi keessan ka ilmi qabun jiru, nu nami akkan wal qabate jiru nama aliif soom. Nami yaani juuza amma hin obbaasin kagari illeen tafsiir womaatu gartee irraan been. Kanatti ammoo ulamaa'iin dhuftee gorsi kenniteennaan yoo tun hin jirre badiin teenne nu taate wal qabannaa kitaaba Rabbii haa barannee aga beennu wal murranneetti wal qaban. Yoo ammoo fula jirru wal hidhannee fula jirru wal qabanneetti hin jenne wanni cuftiinu nuuti laafte, Rabbiin guddaan nuuti qajeelchechuun. Duu tanaaf agnuun doon ammoo agnu hin garteetti ni gargar hin baan, agnu wal jabeessinu fula jirru agnullee nuun hin raafan waan tokko callaa arma teessum kana kadhadhee armaa ka'a. Raayyaa abbaa macaa aginni kan obaangi ga'eettini nam garteettini gaafadhe naan jedhe jira, yoo inni hin dhufedhe saa 8 fayyaaniti kootti na fuudhi gaffida arma achi na fidii naan jedhe, fayyaaniti nan Burjiiti in dhagaye, ammoo yoo inni hin dhufuu Kariyoobaangi jedhe iskoottiti na fuudhi gaarumirna qabadha tee naan kootta isun callaa ilaan argaa. Duubi in kajeellechu raayyaa irraati aginni Kariyoobaangi kan gad dhufu armatti naa deebistan inshallah. Yoo inni hin dhumnellee amma naa himte dhaqeettini dhukkubsata sun gaffida, yoo rahmat tochiteefi gad dhuftanii aafii naa tocha. Ulamaa ittan jira waan balleessellee Rabbi bir nu dabrinna, ulamaa iteen Rabbiin guddaan umrii dheeressinna. Waanuma adda addaa dhageerreef ilmaan didiqqoo dubraar makka waan isiin ulamaa irra dubbat, nuun ammoo diqqoo warri aliif soomnee qaraanee beenu agilmaan didiqqoon sun ulamaa'ii ishima isii beetti beekuu hin dandeenye. Rabbiin guddaan nuun cufayyuu barsiisinna. Ulamaa'ii warri ulamaa'iin kee jirtu, warri ibseen kee jirtu hin badanu, ado badani hin badu. Warri ulamaa'iin kee jirtu ado hammaatanii qabriin seenanii hammeen nufi illa guyya guyyaan takka inum qabamanii deebi'an. Rabbiin guddaa warra ulamaa'ii jabeessun tochin aaf warra allidii naa qabaadha. Sheekh Muhiddiin faa, Sheekh Abdii faa. Sheekh Anwaari faattan makkan jira. Wakadhalika ka fagoo narraa jiru Sheekhi Sulxaani, rahmata Rabbii itti sanillee naa kadhadhaa, ga Rabbii umrii si dheeressu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Suudhaan sagantaan teenya egaa wal duraa duubaan deemu jirti. Amma nashiidaadha isinii dhiyeessinaa. Nashiidaa tana obboleessa keenya Muusaa tu nu dhiyeessa. Muusaan kun duuba nama reef amantii Islaamaa gad seene, mucaa ajaa'ibaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii keessa nuuf gad naqe, nama hedduu amantii Islaamaa tanaaf hawwii qabu, nama amantii Islaamaa tana guddisuuf hawwii qabu, mucaa ajaa'ibaati. Mucaa kanallee hedduu du'aa'ii godhaafi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diin kana keessatti akka isa sabachiisu du'aa'ii godhaafi. Muusaan gamaa waltajjii isiniif dhiyeessa. Mucaa kana duuba hedduu du'aa'ii isaanii isaatiin isinit dhaammadhaa jechuudha. Muusaa gama waltajjiidhaa, فليتفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obbolaan Islaamaa kan dhiiraaf dubartii, dargaggoon, shamarreen, maanguddoon, ulamaan, sheekonni keenya, akkasumas obboleessa keenya kaala alaa obbolummaa Rabbiitiif jennee wal yaadaa turre, obboleessa keenya Raayyaa Abbaa Maccaa, hunda keessan Musliima mara akka Rabbii kiyya jaaladhuun sin jaaladha. Yoo Rabbiin jedhe aga dhumaatti si waliinan tarkaanfadha. Andiin kanaaf haaraa kan nan beeknes bara Rabbi maal dadhabe isan na qajeelche karaa. Maqaan kiyyas Muusaa, mee na jalaa usaa, waan Rabbi naa laaffiseen irraa gurra sin buusa. Dhiibbaan nutti taate, abiddi nu kaate, abbootii garaarraa Muslimni rakkate addunyaa mararraa. Mal eegdumaa ciistuu dhiiroo hanga har'aa? Gabrummaan kuffaaraa nurra lakkoofsise jaarraa. Kaa wal ijaarraa, Islaamummaan dhiiga haquun dandeenyu ofirraa calaqqisee fenurra. Dhiibbaa akaasnu irra, dhiibbaa kaasuu qabna irra. Mashallah, jazakallahu khairan. Inshallah sagantaan wal dhiibaatuma deemu jirti. Yoo nuti itti bal'ifne numa bal'ifatti. Yoo nuti rakkifne numa rakkatti. Kanatti aanuudhaan sheeka keenya Sheekh Muhammad Waadootiin afeera. Sheekh Muhammad Waadoo gama waltajjiidhaa gammachuu isa dhagayamte akka nu ibsu irraa feena. فليتفضل مشكورا ومأجورا. تكبير، تكبير. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Akkana malaalee akka kanatti namuu duruu harki isaa kan mirgaa ka bitaallee itti aanee sayfii lama harka qabatee jira. Akkasii miti? Namuu duruu harki isaa kan mirgaa ka bitaallee itti aanee duruu sayfii lama harka seenta. لكن حقيقة الشيء eeysaa gabbaatu dura wanni tun? Bikki wanni tun keeysaa gad dhuftu eeysa dura? Rasuuli alayhi salaatu wassalaam maal nun jee? التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Yoo as keessaa gadi dhufte, har'a gartee ala kana jirru bar nuti silaa bikka tana hin dandeenyu. Maal asii goona lafa namaa keessa? Dhiirti teenya silaa ala hin jirtu, dubartiin teenya silaa ala hin jirtu, armallaan bilaashitti gartee jaarsa dhabdee hin kasaan, gurguddaan gartee ka abaaboo ka akaaboo jedhanii ka abbaa hin ta'in ta'e, ka ilmoo hin qabne, ka ilmi hin qabne ta'e ala keessa waan ta'a. Maaltu nu keessa dhabame, ikhwaanana? Kaleessa Sheekh Baajuliin nu dubbatanii jiran, doktorri keenya. Wanni aalamni kun nurraa barbaadu, ikhwaanana, waan nutti fidan kana irraa fudhannee itti dalaguu nurra barbaadani. Mee waan san lafa haa keenyu, waan san ofirra haa barbaannu nun jedhan. Ayna al-amal? Bar mirqaanni akkanaa akkanaa kun jannata nun geessu. Maaltu nu geessa? ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Eeysa tarkaanfachuu dandeessa miila takka illee sodaa Rabbii malee? Hujii Rabbii malee? Eeysa jira fedhinnaadhaan jannata seenuun? Eeysa argama fedhinnaan jannata seenuun? ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Akka ashaabaan dachii nyaatte. Hurkaa ofirraa facaasee Rabbii isiitiif dalagatte yoo dalaganne malee eeysaa jannata argan? Eeysa jira? Wal sosobiina wal sosobaatu laayika badii isaaniiti ka sheekkoleen jaarsan gartanii warra obsuu Rabbiin nu godhin. Eyna shabaabu taqwa? Eyna shabaabu iimaan? Eyna shabaabu ikhlaas? Eessa jirti dhiirtoleen mee? Mee rijaalli sodaa Rabbi eessa jira? Mee rijaalli taqwa Rabbi eessa jira? Mee shabaabni fedhinnaa jala hafe? Kasra fiina cubbaadul banaati min ashabaab. Shabaabni keenna warra dubartii gabbaru ta'e yeroo har'aa tanaan keessatti. Mee laali waan dardarrii keessa jiru. Rifeensa isaa haaddatee, kofoo isaa gadi buusee, shalshalata dubartiin uffattu uffatee eenyu kaddamu jira? Eenyu fuulu jira? Eenyu kan inni gabbaru? Ka yeroo rafu manaama keessatti argu. Ka yeroo deemu isii haasa. Saahiban isaatii yeroo ol ga'e. Ikhwaanana. Namni darajaa kana eessaa roorroo ofirraa buusuu danda'a? Namni sadarkaa kanatti jiru. Darbaa ofirraa. Yaa manguddoo ta'e. Jidaara jala deddeemnee siyaasaa amata meeqaatam ka haasayu. Amata dhibbaaf meeqaatam gabrummaa jala jirraa maal irraa buutitti. Abadan ammaa jilleen buutu. Walii gad deemanii buna dhuganii wal haasawanii gamana gamana wal hamatanii wal kassasanii wal fixanii poolisa biratti maqaa katabanne maal goone. Eeysaan nama geessi sun? Laa laa hattaa tarji'u ilaa diinikum Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkas nuun jedhe. Hattaa harfu gaaya hongi gartee milkiidha yeroo gama diinaa deebitan. Mee haa buqqaanu, fedhinnaa biraa haa buqqaanu. Kalee nutti himame, har'a nutti himame, haa itti dalaynu gaamee amma. Mee yaa shabaaba, eenyutu ol ka'a gaamma? Yaa ka ol ka'u niyyaan ka'a, niyyaadhaan qaamaan ol ka'a isin hin jedhe. Ka niyyaa isaatiin ka har'a gartee ibaadaa dubraa jalaa gara ibaadaa Rabbitti godaanu eenyu isin keessa? Min ibaadati nisaa ilaa ibaadati Rabbil aalamiin. Allahu Akbar. Min ibaadati shahwa ilaa ibaadati Rabbil aalamiin. Akbar. إلى متى نعبد الشهوة؟ إلى متى يستعبدنا الكفار؟ إلى متى يقطعنا أجزاء؟ Hanga yoomiitti humna humnaan addaan kukkutu? إلى متى لا نتعارف؟ Hanga yoomii wal wallaallee akkanumatti? Hanga yoomii wal barachuu dhabna? Hanga yoomii keessummaa wal biratti ta'an? أيها الإخوة والأخوات، ka'a ibaadaa dubraa biraa yaa shabaab, diiniin isinii dhaabbataa ka'a. أنتم رؤوس الأمة. Isin mataa ummataati. Yoo mataan du'e namni hawaasni du'e mataan duunaan. Ka'a ibaadaa faashinaa biraa. Ka'a ibaadaa faashinaa biraa. Surree kee sirreeffadhu. Madawwara kee tolfadhu. Harka kee harka shahaadaa godhu. Arraba kee arraba shahaadaa godhu. Niyyaa kee niyyaa shahaadaa godhu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Eeysaa jira shahaadaa gabbaraadhaa jannata seenu? Eeysaa jira akkanatti jannata argatuun? غزوة ذات الرقاع maaf akkas jedhanii moggaasan duulattiisan? Dhiirri ashaabaadhaa kophee malee miilaan lafa deemtee qoreen isii waraanee dhagaan isii fixee akka sanitti diinii kana baadhatanii nutti fidan. Olmaa'iin teenya ta biyyaa dhufte diinii nutti fidanii nu yaadachiisanii wal yaadachiisnee gammachuu isaanirra argannee waan takka wartee waan dur irra jiru munkararraa akka dhiisnuuf, waajibarraa ta dur dhiisne akka itti dammaynuuf, munkara jibbamaa dur dalagu jiru akka dhiisnuuf. أيها الإخوة والأخوات، كثر فينا الكذاب، كثر فينا الأكال. Malaan nyaataan heddummaat, kijibaan heddummaat, dallaan heddummaat, wal saamaan heddummaat. كيف ينصر الله بهؤلاء الأقوام؟ Orma kana Rabbiin akkamitti tumsa? من أين يجيء النصر؟ Eessaan goonni akkana? Yoo ammoo gartee haala irra jirurraa jijjiirame. ألا إن نصر الله قريب. Aboo, nu biraa fagaattu mura biraa fagaattu. Nu biraa fagaattee bar. ألا إن نصر الله قريب. Wallaahi asuma jira laal asuma. Asuma fagoon jiru. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أين التقوى؟ Sodaan waliin jiraatte, Khaalifni keenya nu wajjin jira. Namni Rabbii waliin jiru, wanni baarakaaf dachii namaa keessa walii kan faca'uuf kakuun asiin as deemee booddara keenyatti gurraacha mul'isa nyaata, kakuun achi deemee Suudaanitti kaafiriin safar, kakuun achi deemee Yamanitti bishaan bahatti dhufu, kakuun Arabni gabroonfatee dubartii keenya dhiira keenya gartee najisa godhee kamiila itti hidhateen salaata, ka Yahudaa bira dhaqee saree itti fannisanii, muka gartee isa godhanii dhaabbatee saree itti fannisanii, akkasitti akka gartee saree itti fannifatee, warri gartee suuparmaarketa dhufee waa bitatu akkasitti saree dhiqee qulqulleessaa dhufe. Yoo nuti diinii keenya ol fuudhuu baanne wada'naa, yoo nu diinii keenya gabbuusne wada'na Allah, Rabbiin gadi nu buuse. Yoo nuti ol fuune ammoo Rabbiin ol nu fuudha. Ikhwaanana, mee namni har'aan tanaan keessatti ma'asiyaa dur dalan, ma'asiyaa dur itti jiru, da'awaan Rabbi nurratti yaa'e, iimaanni ajaa'ibaa kunoo har'aan tanaan keessatti nutti himame, irraa deebinaa. Ka durba gabbartu dubrarraa deebuu, ka shahawaa gartee ka hamaan deemtu hamarraa deebuu, ka jidduu namaa gartee addaan ciruudhaan deemtu sanirraa deebuu, ka fedhinnaa adda addaa jala deemtu deebuu, ka Yahudaa jala deemtu jalaa deebuu, ni deebinaami. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waan ajaa'ibaa kanan nu guutuun akkana jedheen salaatu. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Karama Yahudaatiif karaa Nasaaraatiin jibbaa jedhama. Namni yeroo salaatu jiru san yoo keessa ayataa gadi ilaali, yoo achii gadi bahe ammoo faashinii tokkoffaan faranjiin akkana dubbatti, faranjiin akkana nyaatti, faranjiin akkana deemti, maaliin Amaarri akkana ta'a, ka biyyi jirulleen Amaara faarsa, ka karaa bahillee faranjii faarsa. Ikhwaanana, nuti Rabbi gabbarramoo shahawaa gartee qawmii kafartee gabbarra? Rabbi gabbarramoo Yahudaa, Nasaaraa, makluuqa daciifa garaa fincaanii ka garaa udaanii jala deemna? أبناء الخنزير، وجعل منهم القردة والخنازير. Orma Rabbiin karkarratti isaan jijjiire osoo isaan addunyaarra jiranu, orma Rabbiin gartee uumaa hedduutu isaan jijjiire kana darajatti ilaalla. Waan ajaa'ibaa tokkotu biyya alaa dhaqee intala faranjii takka zinaa itti dalagee jedhanii nu himan. Zinaa itti dalageeti saahiba isaati dawwalee himu. Nama darajaa guddaa ga'ee ol fakkeessee shintibeetii seenee bara intala faranjii anumaatu zinaa itti dalagee jedheetiin shintibeetii keessatti je'ee hoblee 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 je'ee hime jedhan duuba. Mee gartaa amma kana darajaa seene, intala faranjii zinaa dalagee saahiba isaatiif dawwalee hime, anuman darajaa kana gahee intala faranjii kana zinaa dalagee akkanatti gartee darajaa kana gahee jee, osoo bishaan dhiqatu jiru shintibeetii keessa koblee bar jee saahiba isaa dawwalee hime. Gartaa mee bika shabaama keenya jiru deebi'aa gama kitaaba Rabbii haa deebinu, gama gammachuu teenyaa deebinu. Alhamdulillahi, Rabbiin ka ulamaa'ii teenya nu tarreesse, ka gartee asiin duratti haga amata kana as jiru ka takku akkatti hin gammadin, ka Rabbiin nu gammachiise, gammachuu teenya walitti nu haa dhaabu. Hayya, gartee sagalee isaa namni hawwee hawwee hawwee, zaata isaallee duubaan hawwanii hawwanii sagalees argatanii, yaani sowtii jechuudha. Akka warri keenya kan burjiidha, sagalee guju nu nyaata, sowtii jechuudha. Sowtii isaatis argatanii, zaata isaatillee argatan. Rabbiin ammallee jaalala haa dabalu. Olumaa'ii keenya Rabbiin ol haa kaasu. Sheeka keenya Sheekh Baajuriis Rabbiin gartee manguddoo gartee khayriidha, ka ilmiidha, ka waa hundaanuu gartee guddatan Rabbiin nu keessa kaanii, Rabbiin guddina isaanii haa dabaluuf. Akkasuma gartanii sheeka keenya Sheekh Abdulaziz Alloo, Rabbiin gartee waa hundaanuu ol isaan haa fuudhu. Rabbiin gartee duraanuu kabajee jira, Rabbi haa kabaju. Akkasuma sheeka keenya Sheekh Aliis, Sheekh Hussein, Sheekh Muhaddin, Sheekh, maasha Allah, ulamaa'ii lakkaawaniin dhumtu. Alhamdulillah, ni'ima ajaa'ibaati. Namni qananii hanganaa qabu ka ammoo inni gartee akka waan rahmata Rabbi irraa homaa hin qabnetti ciisu kanaan nama ajaa'ibsiisa. Ka bal'ina haganaa keessa jiru ka ammoo inni akkuma waan wani tokkollee isa bira hin jirretti quba hin qabne ka taa'u. Manguddittii takka gaafatan jedhan, amata 30 sheeka waliin teeyse, ollaa sheekaa qubatti. Isiin salaam aleekum sheeka ja'aatuma gaa salaamtaa salaamtaas kan tolchine ni beeytaniimi. Salaam aleekum sheek ja'aatuma wajji teeysi ja'an. Ama 30 wajji teeyse gaaf kaan ayyo Rabbi eeysa jiraa je'anii gaafatan. Mee Rabbi eeysa jira ayyoo beeytaa je'anii gaafatanii jennaan ijoollee tiyya nu gowwomsinaa gaa gurraachuma gubbaa kan nu laalu sanii kamiree ka jiraa jette jedhan. Ini galee? Mee manguddittii tana amata 30 sheekha waliin teeyse ilaa ammaa samiif Rabbi addan baafanne mee daguu ormi keenya keeysa jiru laala. Rabbi kami je'anii gaafatanii jennaan gurraachuma asii gad nu laalu kana ujoollee nu gowwomsinaa gaa jette jedhan. Gurraacha garaa garbaa ka ormi jiru san garte Rabbii nu arrabsee warri kun gurraacha garaa garbaa oguu jiru. Waaqeffataan Rabbi arrabsee bar gurraacha garaa garbaa ka asii gad nu laalu jedhan. Rabbi bifa isaallee duru arganiin duruu gartee ka garaa garbaallee ta'u arganii. Sii galee dallu wa adallu. Duuba sanitti aansi. Rasuulaa fi Muhammadii fi nabiyyiin maal walii ta'anii jedhanii gaafatan takka. Ilmaa dadarraniiti gaa jette jaa. Ilmaa dadarraniiti gaa. Bar nama kana Islaama dhalee sila. Islaama dhalee bar sila. Islaama bar guddise sila. Maqaan akkas. Warri Sheekana Huseen ka dargaa sun waan jedhan warri Sheekana Huseen ka dargaadha waan jedhan ka bikka biraatu ka bikka biraa dhufee muuda ka ammoo ganda jiru ka ganda jiru hujubaa namni bikka biraa dhufee muudu isaan jala qotanii jaan warri ganda jiru. Ya'anii ka bikka biraatirraa fe'atanii itti dhufanii kabajaa isaatiif ziyaaraa isaatiif ambi harree itti hiikkatu warri jala jiru jala qotaa akkas taane jechuudha. Biyya biraatirraa dhufanii gaafa majlisa keessa jirru kutaa adda addaa keessa ka deemnu darasaan biyya hundarraa dhuftee baratti. Warra ganda sanii yoo lakkooyte takkaa lama keessa jiru. Maal wanni akkana? Haaji Yusuf Ciroo fudhadhaa. Gaafa isa bira jirru ciidiin achi nu gahee iida salaanne iida soomana. Warri ganda keessa jiru hin qara'ulle. Guyyaa iidaa saniin namni iida salaatuuf deema dhiiruma kanaan laga dacha'ee huccuu miicata. Huccuu miicataa bar. Iida salaatu jirra nuti. Inni laga taa'ee huccuu miicata. Yuusuf Ciroo ni beeytanii mire. Bahra ilmi ni beeytanii mi akka sheekama gootan. Kafila akkanaa jira nama keenya keessa wal tuffatuu wal xiqqeessu gaara isa biraa urjii isa biraa bar inumaa gartee baatii isa bira arguu dhabee hantuuta isa biratti hanqatee namni gartee akka urjitti ilaalama ya'anii akka adutti ilaalama isa biratti hantuuta hanqatee wahittuu laaluu dhabee jaahilummaadhaan biraa qabrii seena jechuudha. Ikhwaanana saanti dhumatte duuba Rabbiin gartee walgeettii barakaadha Rabbiin nu haa taasisu walgeettii milkiidha Rabbiin nu haa taasisu.